Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, keessummaan khayrii. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, dhaabamsiisee sharrii. Ja'a. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, keessummaan khayrii. Dhufe Ramadaan, dhufe Ramadaan, dhaabamsiisee sharrii. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuhu. So ashama harka fuune, jirra jirtu, akka nagaaf fayyaa taatan bakkuma jirtanitti abdii isinirraa qabna. Ramadan Karim. Ramadaan Karim kan koof karridii walitti qabne. Ramadaan. Ramadan Karim. Isin jenneetiin jira, bakkuma jirtanitti nama waggaa waggaatti deebi'u Rabbiin nu haa godhu, baga ittiin geettanii hordoftootaa fi jaallattoota YouTubeii kennaa isin jechuu barbaanna. Akkasumas amantii Musliimaa hordoftan. Bagattiin isin ga'e, bagattiin nu ga'e, kan baranaa kan bara egeree hunduma keenya iyyuu Rabbi nu haa godhu inshaallah. Eshi. Har'a wanni nu qabannee dhufne yaa maaltu jedhantaniitiin kanatti sheekaa fi sheekii taane. Sila dhiiraa yoo sheekenne dubartii maal jenna? Sheekitti. Sheekitti jennaani? Jenna. Okay, sheekitti wajjin dhufnee yaa Rabbi. So walla har'a maal dhufnee hin jira, sila awwal irratti suuraa Ramadaan hin seenin jira, bultii Ramadaan sun suuraa baaneetiin inni garuu nutti hin tolle, sa'aatii isiilleen har'a bichaa raftii qabdi. Sababa sanii walitti sa'aatii lallaalleetiin har'a isin jechuu kennaaf isin irraa turuu kennaaf awwal irratti dhiifama isin jechuu barbaanna. Dhiifamaa hin dagannee yaadan isinuma bira turre, amma garuu kunoo dhufnee isiniin jenne, isinillee nuun hin jettanii nuun hin jenne, tokkuma tokko nuun jedhe, meerre isinillee nuun jettu, akka nuun jettan abdii isinirraa qabna. Yaa, amma wanni nu dhufne tokkoffaa kanumaa, baga ittiin isin gahee hordoftoota inni tan amantii Musliimaa hordoftan hunda keessaniif jechaadha. Akkasumas nuyin tun isinii galeeraa jechaadha, warra miidiyaati tokkooti, warra miidiyaa kanarratti wixi wixi jedhu. Kanaafuu waa balleessuu dandeenya. Akkuma namni nama jaalatu yookaan nama jibbuu jira, isinii galeeraa jechaadha. Namni maraan jaaladha jechuu hin dandeenyu. Asuma keessa afaan biraa haasofnee yoo isin mufachiisne yookaan viidiyoon nu hojjennu isin aarsee nutti mufattaniirtan, karuma ta'een, karuma taanaan, karuma saniin, waanuma ta'een yoo nu qabamtanii jiraattan dhiifama isin gaafachuu dhufne jecha. Yaa wallaahi, hundi keessan iyyuu akka dhiifama nuuf gootan Rabbii jecha abdii isinirraa qabna. Maaliif, dhalli namaa hin balleessaa, utuu hin beekin namni baay'een hin balleessinaa jechuudha. Wanti nuyi gaariidha hojjennee dalannu maybe isiniif intinii ta'e argamuu danda'a. Waan gaarii hin taane ta'e argamuu danda'a. Saniif iyyuu dhiifama nuu godhaa isiniin jecha, nuyi illee qara keenyaan. Dhiifama isinii gooneetiin jirra. Kanumaa wanni isin jechuu barbaadu wanni biraa hin jiru, waa'ee Ramadaanaa irratti jechaadha. Wallaahi Rabbiin sii garamchaadha. Waggaa dhuftu kan biyya ofii hawwu isinii garamchaadha. Warra ofii wajjin biyya ofii irratti nama osoo Rabbiin isin haa godhu. Nu haa godhu. Nu haa, nullee nu haa godhu, nullee baay'ee barbaanna wanna kana waan ta'eef jechaadha. Du'aa nu godhaa. Tsoomuu. Yaa, du'aa nu godhaa, akkanumallee akkasumas afoonaa illaahi, afoonaa illaa yoo waa isinitti balleessanii jiraanne, akkasumas waan nu hojjenne keessa akkuma isin jedhe yoo nu godhatanii jiraattan, afoonaa la Rabbi jecha dhiifamu nu godhaa isin jechaa. Jiini kun ji'a khayrii, ji'a waan mara itti argitan, ji'a yoo Rabbii kadhatan zhu sheexaan zhu zhu jenneetiin seentucha waan ta'e jechaadha. Akkasumas illee garaa qulqulluun dhiifama isinii gooneetiin hin jirra. Nu namoota illee mufannee namni yoo nu mufatan akkanumaan isinii gamchaadha. Yaa, hordoftoota baay'ee qabnaa. Nu wanna mara bareeda hojjenna hin jennu, isinii gamchaadha. Wanni nu dogongoraa illee hojjennu hin jira. Nama amma namni amma nama ta'ee jirutti hin balleessa. Kun beekin hin balleessa namni beeku. Yaa, bakka balleessine irra haa jennu, balleessaa kana isiniif dhiifama isin gaafachuu dhufne, waan isin jechuuf dhiifama godhaa isin jechuu dhufne jecha, waan biraaf osoo hin taane. Yaa, kan kanaarra na jaafee ji'a keeriitti dalagannu, ji'a itti sadaqannu, ji'a Rabbii keenyaa fi imaanaa keenya cimsannu Rabbiin waa godhu. Wallaahi ji'a kanatti haa fayyadamnu, ji'a eebbifamaaf kabajamaa kanatti haa fayyadamnu isiniin jedhaan, wanta jedhu hin qabu kanaachi. Yaa, atillee baga Rabbii waggaa lammaffaa soomsee kun obseen islaamummaa Muslimummaa qabattee waggaa lammaffaa soomaa, waggaa tattillee soomaa turin turtee. Asumaan illee yennaan si gaddisiiseera ta'e illee dhiifama. Isi ma dhiifama isii wallaa wanta namatti daraarraa bina irratti baqa daraarraa akkanatti ilaa akkanatti xiqqoo naan himan aarsi kun waan jiru isin jechaadha, dhiifama nagaa fudhan wajjin seera. Rabbiif jedha dhiifama naa godhe, yennaa amma bultii waliin jiraanne keessatti si gaddisiiseera ta'ee, garaan kee natti gaddeera yennaa ta'e, fuula Rabbii fi fuula YouTuberoota namoota keenya duratti, hordoftoota keenya duratti dhiifama naa godhe siin jedha. Haa ta'u naaf godha. Itti dhagahamee haala adda addaa kana. Eshi. Mita tadaqqa. Dhiifama naa godhii si gadhiisisee jiraadhee. Baay'ee wii gaafachuu sirriitti mikinaatu tun beekumsa akkuma sillee si gaddisuu hin danda'a. Maybe nama waan taaneef akkuma amma jenne jechuudha si gala. Akka mireen sammuu kee keessaa qabdi jechaa jirti. Itti yaadee barsiisee ibsadee. Ere bakki. Itti yaadee. Afuma lallaa footoo illaa siin yoo asitti aarseera dha dhiifama siin jecha asumarratti jecha numarraa haa eegaltu iyyuu. Karumaan kanaaf maal ni torbaan nuti waan tokko dhufnee Ramadaan keessa mee maal qabanne isin haa dhufnu, maal waan akkamii yoo hojjanne isin tola, maal hojjanne isin haa dhufnu, waan akkam akkamii isin haa hojjannu isin jecha barbaannaa. Akkuma duraanii wantoota tokko tokko amma fakkeenyaaf Ummu Afnaan gaafii deebii gaafadhaa isin jedheetiin ture. Gaafii gaafatanii ittiin jirtanii already na bira geera viidiyoon marti yoo chaayittillee godheetiin jira. Viidiyoo kana osoo namaan baga jala bultii Ramadaanaa isin ga'e isin jedhini gandii sodheetiin har'a isin dhufe viidiyoo sanillee charaa gaafii keessan isinii gadhiisaa, viidiyoo kanatti aanseetiin viidiyoo san isinitti gadhiisaa. Warroonni gaafii gaafattan wanta negative, wanta Ramadaan namarraa qabsu keessa hin jiru. Gaafii san keessa wanti takka hin jiru. Wantootuma isiidhaan wal qabatee, wanta nama kolfisiisu, abbaa manaa isiitu waan halaala ta'e gaafadhee viidiyoodhaan sana jechaadha. Kanaafuu malee waan safuu cabsuu, waan safuu qabu keessa hin jiru. Waan kabaja qabu gaafiidhaan keessan akkuma gaafatanii isinillee waan bareeda gaafatanii gaafii san immoo viidiyoo kanatti aanseetanii isinii gadhiisa isin jedha. Kanaafuu malee isin hin daganne ka Ummu Afnaan namoonni baay'een maaliif gandhisne na jedhaa turtanii karaa Instagramaatiin na barreessitanii, warroonni gaafii gaafattan karaa Instagramaatiin illee gaafatanii turtanii warroonni na barreessitaniif isinii gadhiisaa isin jechuu barbaadeetiniini. Amma tanarraan kan aanseetiin immoo viidiyoodhaan akkamii yoo isinii hojjenne isin tolaa gaafii isin gaafachuu barbaanneetiniin waa'ee Ramadaanaa kana wal qabatee wanta namni irraa baratu, kunis immoo waan keerii irraa dalagannu jechuudha. Yaa, anillee amma waan tokko yaadeetiin jira. Yaada san viidiyoo tokko hojjedheetiin isin mul'isaa. Achi booda yoo isin tole yaadni suni irraa waa barannu isin yeroon waan irraa waa barannu waan ta'eef, anam fakkeenyaaf waan dhagee tokko dhufee isinitti hima, waan dhugaa tahee, waan namni irraa barachuu danda'u, waan jiru namaa jijjiiruu danda'u, waan keessaniin qabadhee dhufe dheetiin yaada. Kanarraan kanaaf immoo commentii irratti nu barreessaa, waan akkanaa qabadhu, nama akkana nu affeerii illee waan jettan taate isin affeereetiin isin gaafachuu ni danda'a jecha barbaadeetiniini. Yaa, kanaan achi yeroo tokko tokko bakka waanuma nyaannu yeroo godhannu bakka wanta itti iftaarii keenya kana waraabne gadhiifachuu dandeenya. Vlogii maalii kan jechaadha. Walumaa galatti bakka Ramadaan kana akkana hojii dabarsanaa kan itti aanu immoo viidiyoo Inshallah ni ilaallaa, wanta dhufu wanta finnee dhufnu yaada akkasi qaba kanaan. Mee du'aa nu godhama kanarraan kanaaf. Du'aa isitu nu godha, abbaan warraa utuu ta'u haati warraa du'aa hin gootu. Laa sirra ishee. Wallaahi. Ani du'aa akka caqaba isin mara keessaniif jecha yaada muraada keessa Rabbiin isin haa guutu. Amiin. Kan biyya galee biyya soo barbaadu Rabbiin nagahaan biyya isaatti haa galchu. Nama waggaa waggaatti deemu Rabbiin nu haa godhu. Ramadaana kana sii galee namni kun hin sooma malee kan irraa qeebalamtuu fi kan irraa hin qeebalamne Rabbittu beeka sii galee. Hin soomnaa qooqa oollaa, garuu kan nurraa qeebalamtuu fi kan nurraa hin qeebalamne hin beeknu. Rabbiin nurraa haa qeebalu. Ramadaana kana akka seeraa Rabbiin nu haa godhu. Akka nu afaan qooqa oolle, garaa qooqa oolle kanatti Rabbiin biratti nama isin gara machaadha nama kiiloo kaasu Rabbiin nu haa godhu. Wallaahi maal isin jenna ree, salaata kanallee sheexaan nurraa hidhameetiin jira, salaataatiin jira. Rabbii yoo nama ooxasii wanni kun Ramadaan kun tare wajjin taruu osoo hin taane nama salaata keenya san irratti jabaatu Rabbiin nu haa godhu. Maal isin jechuu barbaade, kan akkasiin jechuu barbaade, namni isin gara machaadha haguma barbaade waan badii hojjedhuti. Haguma barbaade waan badii hojjedhu garuu salaati. Salaati. Salaata Rabbii salaata waan ta'eef ofii salaataa. Kanaafuu jechaadha yoo hin salaanne Rabbiin jaalala Rabbii hin qabdu jechaati. Sigamcha namni jaalala Rabbii dhuguma Rabbiin jaalatu hin salaata waan ta'eef Rabbiin salaata kanarratti Rabbiin gannu haa dhaabu. Waan barbaadde hojjedhu ani nan galchu, garuu salaata bichaa salaatii isin jecha barbaadaatiin jechaadha. Yoo isinitti nutti mufattan karaa namallee irra deebine dhiifama isiniin jennaa, galatoomaa, ulfaadhaa. Salaamu alaikum warahmatullaahi wa barakaatu. Ramadaan Kariim. Ramadan.